Jaalala biyya keessa bahu. Inni nu sirraa dhumi. Ee wallah. Dacha Tuom subscribe godhaa. Buna dhugee deemuu dee? Ee siif jeetii. Saan hin geessu? Saan hin geessu. Eegeessi maaliin godha gaa? Ee saay. An buna bara harka keetiin dhuguu fedha. Ni fedhaa barri hin beekan. Shaayii firraa xiqqeessi. Inni waan as Bunuma dhuyda. guyyaan buna kee dhugeen. Dalagaa akkamittiin dalagaa? Ee mirqaanatti geddisa. Kompiitara buna kana dha'u? Hin gaafsee. Bakkuma fedha dalagamtu. Shaayii keessan haasan ni tokko ni godha. Faxara caaltii bara. Ee firraa xiqqeessi shaayii buna kana dhuyda. Xiqqeelloo dhuydee jechuun mirqaantitti. Eegee itti maaliin godha? Ni nama bara achi kanatti haala. Harka dafigaa. Sa'aan. Sa'aan wal jala. Ammaan seen dhaqaba, ammaan seen dhaqaba. Osuma taan hin fidne taan gubbaatti dhaqqabsiisa. Ah, bara eegaan sirkan. Nama jannata seenee bara. Ee bara jannata seente. Khalas sa'aan geesseen sa'aatii habibti. Nantee Isuma dhuftu haa dhuydu. Akkasiidha. Eh, an deemeetiin jira. Wanni deemta. Eh, Silaa buna kana eeggatte wayyuma. deemin hin dhufa. Ayyee. Bootaan keessa jiraamsa. Achuma jira. Ayyee deemi ati danfadhu kuni du'aa'ii godhaa qollatti. Nin godha kajaa'ibatti. Ayyee du'aa'ii godhaa. Ayyee. Nagee si bira dhiisi. Ayyee nagee galagee hanga dhihee. Nutiin jira yaadame. Mee kottaa. Dadhabdee jirtaa? Eh. Dadhabdee dhuftee yaa.